Boss, kennaan dookumentii sana natti fakkaata harkatti baatee deemaa jira. Dookumentii maali? Eessatti argite? Kunoo na fuuldura jira. Bira ga'ee waan isaa ilaalu? Tarii dookumentii nuti barbaannu sana ta'uu danda'a. Hordofi, biraa akka hin deebine. Tole boss. Yaa Rabbi, yaa ati dhugaa godhi. Kennaa. Al tokko dhaabbadhu. Oo, na waamaa turtee? Eeyyis waamaan ture. Na dhaga'uu diddee malee. Akkam? Nagaa kooti. Akkamati? Eessa deemaa jirta? Eessayyuu? Eessa deemaa jirtaati? Gara manaan galaa jira. Dhugaa? Yoo namoo? Asuman turtu? Maaliif na barbaadde moo? Jalannee? Dookumentii qabu. Dookumentii? Maal jechaa jirtaa? Maalin jedhee? Omaan jenniin. Kan hin jedhu? Tole kan jettu. Xiqqoo osoo wajjin taphanne maal sitti fakkaata yoo wajjin qabaan? Wayyaa? Eeyyee akkan ilaalutti hojii waan qabdu natti fakkaatu. Kanaaf xiqqoo waliin turree galla. Tole. Inni immoo maalinni siif qabu? Dookumentii wayiiti. Fidinatu baata? Lakki galatoom. Hin ulfaatu. Sanarra moo dubartii irraa fuudhanii baatu malee hin baachisanii? Maal rakkoo qaba? Lakki dubartiin kunuunsa barbaaddi. Barbaaduu qofa yoo osoo hin taane ni barbaachisaan. Maarree isinis nu kunuunsaa nus isin kunuunsina. Inni gaariidha. Garuu waan biraatiin nu kunuunsaa. Ammaaf anuu nan baadha. Inni gaariidha. Didde jechuudha gargaarsa koo jibbitee? Lakki gargaarsa kee jibbee osoo hin taane waan hin barbaachisneef jedhaniise. Amma deemnu moo asuma dhaabbannee wal moromnu? Tole ni deemnaa kottu. Dursa shamarraniif ati na dura bu'i. Lakki walumaan deemuu nuuf wayyaa. Dudduuba deemuun kun qorumsatti sin galcha jedheeniin. Lakki nuti hin qoramnu. Ajaja waaqayyoo sana ni eegna waan ta'eef. Ajaja isa kam? Akka qorumsatti hin gaddeef cimsaa kadhadhaa isa jedhu ka. Kanaaf ani sirriitti hin kadhadhaa jechaa jirtaa? Ta'uu isaati. Kottam. Yaa waaqa koo dookumentiin kun dookumentii boos barbaadu sana qofa naa godhe. Maali kadhannaa eegalte moo? Eeyyee kaa akka qorumsatti hin galleef cimaa kadhadhaa naan hin jenne akkam? Kanaafuu? Gorsa kee hojiirra oolcha jedheeni. Amma gahaa kottu. Dhufee kunoo. Eenyudha? Yooyyaa. Akkam gift? Nagaa eenyu jedhu? Maal eenyummaa koo baruuf maaf ariifatti? Nama hin beekne waliin haasa'uu waan ani hin barbaanne. Jaalanneen jedhama. Hiriyaa kennaa. Tole jaalannee maal si gargaaru? Waan tokko. Maaliif? Kennaarraa fagaadha. Maal waan ta'eefan kennaarraa fagaadha? Jaalallee isaa waanan ta'eef. Dhugaa? Erga yoomii moo hawwii keedha? Nan qoosii malee hiriyaa kee ta'uu barbaadeen. Ani immoo hin barbaadu. Obsii koo natti aartee ani bara afaan kootu jajjara malee keessi koo qulqulluudha. Bofti samma summii isaatti facaasutti malee sana booda. Jecha kootii fi boofamuu maaltu walitti fide? Tarii yoo firooma qabaattan jedheeni. Maal? Jechuun na arrabsaa jirta moo? Maal ani maraatudha kanan nama arrabsu. Amma maal jechaa jirta? Hin beeku. Lammaffaa bilbila koo irratti hin bilbiliin. Ana irratti moo? Deebuu jaalalaa onneen koo si deebootee maaltu falaa? Deebuu jaalalaa deebuu jaalalaa deebuu jaalalaa deebuu jaalalaa onneen koo si deebootee maaltu. Ati immoo dheengadda kennaa biratti na dhiiftee baddee? Lakki harmeen teekstii naa goona nan gara manaa galee. Dhugaa maali rakkoo ture moo?
Homtuu yaaduma. Ani immoo maal taateen se'ee? Kennaa akkamiin ilaalteere? Ija lamaanan ilaaleka. Maaliif ija tokkoon ilaaluu didde? Akkas gochuun didayyuu. Maaf na yaadachiisa? Ati bar qoosaan kennuumu. Dhugaa dubbachuuf hanga natti himtee olidhayyu. Dhugaa hanga kana moo? Eeyyee. Baay'ee nama gaariidha. Isaan wal baruu kootti hedduu tokkoon gammada. Garuu yeroon ilaalu. Yeroo ilaaltu maal? Maal irraa argite? Lakki homaa irratti hin argine. Garuu maarree sooree? Waan baay'ee si jaalatu natti fakkaata. Jechuun sitti muu sodaate. Sooree maal jechaa jirtaa? Inni waan akkasii yaadu. Ana dura nama baay'ee jaallatu qaba tureem. Garuu immoo ishiin isa hin jaalatu. Sanuu immoo waa'ee ishee dagachaa jira. Ta'uyyuu hanga kanatti dagatee na jaallata jedhee yaadu. Ahaa. Garuu ati jaalattee jirta jechuudha. Sooree? Naam ta'e. Utuma natti haasoftuu yaadaan deemtaayi? Lakki hin deemne. Garuu kanan jedhu obsii koo. Ookoo sooree koo. Ati kennaadhaaf miira akkamii qabdu? Hin beeku ani. Yeroo waa'ee isaa yaaddu maaltu sitti dhaga'ama? Maaltu natti dhaga'ama ree? Obsii koo gowwaan ta'in osoo jaalattuu sababa sodaatiin akka hin dhabne. Sooree koo asaa jijjiirru nan dhiphisiin kaa. Si dhiphisaan jiruun bareeddu koo. Garuu immoo itti yaadi. Tole amma waan biraa haasuuf. Ni haasoof garuu kennaan si jaalatee waan sitti muu sodaate natti fakkaata. Sooree baay'uma dhiphatteem garuu maalirraa kaatee akkanatti tilmaamuu dandeessee? Namni kun ofirra siif hin dhiphatu? Hin dhiphata. Guyyaatti osoo waliin argin ooltanii beektu? Dura akkas hin turre garuu as dhiyoo kana otoo waliin argin oollee hin beeku. Hojii irratti si jajjabeessee hin beeku? Dhukkuba kee immoo si dhukkubsatee hin beeku? Guyyaadhaa guyyaatti waa'ee nageenya kootoo nan gaafatin oolee hin beeku. Garuu kun jaalala qofa miti akka obboleetti isaatti waan na yaaduufis ta'uu danda'a. Ilaa obsii koo. Ilmi dhiiraa ofirra caalchisee kan dhiphachuu danda'u harmee isaatti aansee dubartii jaalatu qofaafi. Kanaafuu maal godhu ree sooree? Miira kee hin dhoksin. Afaaniin dubbachuu baattus akka isa jaalatu garuu gocha keetiin itti agarsiisi. Osoon miira isaaf hin qabaatin moo? Obsii kennaadhaan hin jaalattu miira akkamii qabdaa? Hin beeku. Kana jedhee dubbachuu hin danda'u. Ammatti waan akkasiin of ibsuun barbaadu. Waaqayyo si waliin haa ta'u bareeddu koo. Boos hanga ammaatti mana fincaanis deemuu didee akkam godhu tarkaanfii isa lammataa fudhadhu. Xiqqoo eegin tarkaanfii lammaffaa nurratti baruu danda'a. Tole garuu callisee taa'aa jira. Bishaan ajajate garuu hanga ammaatti hin dhugne. Meeshaa sana bittee deemte miti? Eeyyee yeroo tokko duubatti hafeen bitee jira garuu akkamittiin itti fayyadamuu danda'a? Hin jarjariin suuta jedhi eegi. Boos yookaanis inni irratti bilbilaati akka gadi ba'u godha. Sagalee koo dhaga'uu hin qabu. Dhiifama jalanne bilbila kana kaasee dhufa. Boos hawwiin keenya milkaa'eera. Booddee siif bilbila.